Seenaa ajaa'ibaa hedduu nama barsiisu. Addunyaa kanarraa gosoota simbirrootaa 10,000 ol ta'antu argama. Kanneen keessaas 60 kan gahan gosa joobiraati. Joobirri simbirroota samiirra balali'anii keessaa adda isa ta'ee fi uumama dinqisiisaa ta'uu isaarraa kan ka'e Baabiloonii hanga Gibxi duraanii, Roomaanota durii, Albeeniyaa, Ekwaadoor, Gibxi, Meeksikoo, Naayijeeriyaa, Serbiyaa, Kaazaakistaan hanga Moldoovaatti biyyoonni jiran alaabaa isaanii irratti asxaa godhachuun joobiratti dhimma bahaa turanii ammas bahaa jiru. Namni kutaa addunyaa tana hundarra jiru waa'ee joobiraa yoo yaadu dandeettii gaggeessummaa abdiidhaan kufaatii bu'aa bahinsa keessaa bahuu jabeenya mo'uu fi humna ta'u godhateetii itti fayyadama. Namni hubataan immoo dubbisuu irra darbee irraa barata. Joobirri kan irraa barateef barumsa guddaa ogummaa irraa argachuu ni danda'a. Egaa anis qophii keenya guyyaa irratti waa'ee joobiraa cimina dandeettii isaa ajaa'ibaa kana isiniif qabadheen dhiyaadheera. Nagaa koos isin hin daganne. Ashamaa akkam jirtu? Qophii kana waan jaallattaniif laayik, sheerii fi sabskiraayib godhaa. Hanga dhumaattis irraa barattu jedheen isin affeeriira. Joobirri bineensota biroo fi dhala namaarra caalaa dandeettii waan tokko arguu qaba. Dandeettiin waa arguu isaa kan namaarra dachaa 4 hanga 8 caala. Kana jechuun dandeettii namni tokko tussee yookiin mixii fi ilbiisota xixiqqoo lafarra deeman ilaalee argu fi joobirri tokko immoo gamoo abbaa darbii 10 irraa argu wal qixxee akka jechuuti. Ariitiin balali'uu joobiraas akkaatuma gosa joobiraatiin garaagarummaa qaba. Joobirri bifa warqee adamoodhaaf sa'aatiitti hanga kiiloomeetira 240 balali'uu danda'a. Kana waan ta'eef fageenya kiiloomeetira 5 irraa bineensa adamsuuf barbaadu argee jennaan adamsee qabachuuf duubattiin jedhu. Gufuun qorumsi akkasumas haalli rakkisaan kamiyyuu yoo isa mudate illee kaayyoo isaa sanarraa wanti booddeetti isa deebisu homtuu hin jiru. Isa yaade sana adamsee hamma argatutti abdiin kutatu. Tarii bineensi inni argee adamse osoo jalaa bahee illee deebi'ee qabachuudhaaf yaalii si'a 12 haga 15tti irra deddeebi'ee yaalii godha. Dhalli namaa garuu bara jireenya isaa keessatti takkaa 2 yaalee jennaan nan dadhabe wayyoo humna kootiin oli jedhee abdii kutata. Jireenya lafa kanaatti abdii horachuuf xiinxalanii jabeessanii yaaduuf arguuf akka joobiraatti ija keetiin fageenya dheeraan ilaaluu dadhabdus haa ta'uutii garuu isa caalaa mul'ataa fi kaayyoo keetiin bor arguu dandeessa. Kaayyoon jireenya keetii maali? Galma kaayyoo keetiin hoo bartee jirtaa? Dammaqi. Mul'anni kee hammam fagaatus guyyaa guyyaan jireenya kee irratti xiyyeeffadhu. Gonkumaan dhiisiin abdii osoo hin kutatiin irra deddeebi'i yaali. Guyyaa tokko mo'icha argattaati. Dhalli namaa rakkoo gurguddaarraa fagaata. Joobirri garuu rakkoo gurguddaa jaallata. Rakkoowwan kanas dandeettii obsaan dabarsuu qaba. Simbirroonni hunduu haala qilleensa ulfaataa, bubbee, roobaa fi bakakkaan yeroo isaan mudatutti muka jala dhokatu yookiin immoo balali'uu dhaabu. Joobirri garuu akkas miti. Haala qilleensa ulfaataa dhufu hin jaallata. Itti tolas. Sababni isaa yeroo bubbeen hamaan yookiin ulfaataan dhufu dhiibbaan qilleensaa yookiin immoo bubbeen bubbisu suni akka inni fagaatee gara oliitti balali'u taasisa. Yeroo kanas duumessaan ol ta'a. Inni kun immoo koochoo isaatiif boqonnaa kenna yookiin immoo koochoon isaa akka inni boqotuuf carraa laataaf jechuudha. Yeroo kanattis bokkaa roobu gubbaa gara gadiitti ilaala. Rakkina simbirrootaa fi allaattiiwwan garaagaraa yaaddessu gubbaa gara gadiitti ilaala jechuudha. Jireenyi joobiraa keessaa inni baay'ee nama malaalchisu kan biraa bara jireenya isaati. Barri jireenya joobira tokkoo hanga ganna 70 yookiin immoo waggaa 70ti. Haa ta'uutii garuu joobirri tokko waggaa hamma kanaa jiraachuuf obsaa fi murtoo sirriitti beekuu qabaachuu qaba. Joobirri tokko waggaa 30 haga 40 yeroo gahu baalleen koochoo isaa waan furdatuuf akka kanaan duraa balali'uun itti ulfaata. Sirriitti akka
balali'uufis isa hin dandeessisu. Akkasuma afaan isaas dheerina umuriirraan kan ka'e ni daba. Nyaata isaas salphaatti nyaachuuf baay'ee isa rakkisa. Yeroo wanti akkasii isa mudatuttis murtoo lamaan keessaa na fayyada, hinnaaf ta'a, hinna baasa kan jedhu filachuu qaba. Murtoon kun yookiin haaressuu yookiin immoo du'uudha. Joobirri of haaressuuf murteesse joobira biroorraa adda bahuun gara gaaraatti deemuun koochoo yookiin immoo baallee isaa bubuqqisa. Baallee isaa ofirraa bubuqqisuun qullaatti of hambisa. Afaan isaa dabaa sanas hin caccabsa. Yeroo kanatti gaa afaan isaas waan caccabeef waan sooratu dhaba. Hamma koochoo fi afaan isaa guddatuufiittis beelaa fi rakkina hundaa danda'uun obsaan dabarsa. Dhumarratti afaanii fi koochoon isaa guddachuu fi eegala. Haala kanaan umrii isaa waggaa 30 haga 40tti joobirri afaanii fi koochoo isaa haareffata jechuudha. Baay'een keenya mul'anni keenya milkaa'ina argatee galma gaafa ga'u arguuf yaanna yookiin immoo hawwina. Akkasumas abjoonna. Inni kunis gufannaa fi rakkina tokko malee akka nuuf ta'u barbaanna. Adeemsa keenya keessatti wanti nu gaafachiisuu fi abdii nu kutachiisu akkasumas rakkoo fi qarumsa nu mudataniin yoosuma abdii kutachuun deemsa keenya yoo dhaabnu argina. Haa ta'uutii garuu amala keenya kana hamma hin sirreeffannetti abbaa abjuu fi mul'ata gurguddaa taana malee yoomiyyuu taanaan galma keenyatti nu hin geessu. Gufannaa malee milkaa'inni hin jiru. Inumaayyuu gufannaa fi kufaatiin hiriyoota milkaa'inatti dhiyoo jiraniiti. Amala joobiraa keessaa inni baay'ee nama dinqummoo joobirri nyaata isa ofiisaa adamsee argate qofaa soorata. Joobirri lafuma jirutti nyaanni akka isaaf dhufu hin fedhu yookiin immoo simbirroon biroon akka godhan bineensota du'an isa dhiyeenyatti argate hin sooratu. Kanarraa ol fageenya jirurraa gadi bu'uun adamsee nyaata qulqulluu fi isa haaraa ta'e qofa soorata. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, lafa kanarratti siif ta'uu kan qabanii fi argachuufis wanti baay'ee hawwitu baay'eetu jira. Isaan kanneenis karaa qaxxaamuraa fi salphaa ta'een karaatti argattu karaan baay'een jiraachuu ni danda'a. Haa ta'uutii garuu itti dadhabdee ifaajjee tattaaffii keetiin hin argatte qofti kan kee haa ta'u. Kanaan ala garuu hawwitee jarjartee inni ati argatte hundi keessa keetiif nagaa akkasumas fayyaa siif kennuu dhiisuu ni danda'a. Kabiraammoo joobirri isheen dhaltuun walitti dhufeenya joobira kormaa waliin eegaluun dura qortee gaafattee madaaltee ilaalti. Joobirri kormaan joobira dhaltuu waliin firoomuu yookiin immoo hiriyyummaa ishee gaafa barbaadu akkasumaan akka salphaatti isheetti dhiyaachuu yookiin immoo firoomuu hin danda'u. Joobirri dhaltuun dandeettii joobira kormaa madaaluu hin qorti. Akkaataan joobirri kormaan joobira ishee dhaltuutiin ittiin qoramus haala kanaan. Jalqaba lameen isaaniiyyuu gara lafaatti gadi bu'u. Sana booddee joobirri dhaltuun muka kaasuun gara oliitti fagaattee ol balaliiti. Joobirri inni kormaanis duukaa bu'uun gara oliitti ishee waliin balali'a. Baay'ees erga balaliitee booda isa dagachiisuun muka lafaa kaaste fuutee balali'anii turte gadi lakkisti. Inni kormaan sunis mukichi isheen gara lafaatti gadi lakkiste osoo lafa hin gahiin ariifatee balali'ee saffisee humnaa fi dandeettii qabu hunda fayyadamee mukichi lafa osoo hin tuqiin qabee deebisee isheetti kenna. Itti fuftees fageenya kana dura turterraa dabaltee fagaachuun gara samiitti ol fagaattee ammas mukicha gadi lakkisti. Gochi kunis sa'aatiilee hedduuf walitti fufuun irra deddeebitee isheen dhaltuun yeroo gootu joobirri inni kormaan immoo dafee qabuun deebisee itti kenna. Tasa joobirri kormaa qabuu dadhabee mukichi darbee lafatti kufee taanaan garuu joobira kormaaf dhumateefi inni abbaa ijoollee ishee abbaa manaa ishee ta'uuf hin danda'u. Sababa kanaaf lafatti jalaa kufnaan ofirraa ariiti. Kun kan nu hubachiisu dhalli namaa inni dhiiraa ishee dubartii argachuudhaaf qorumsa, gidiraa, gaaffii wantoota isheef barbaachisan hunda guutuufii qaba. Wantoota isheen ittiin qorte darbuu dadhabnaan dubartii barbaade sana salphaatti argachuu hin danda'uun dhala namaaf bartee barreem. Kana ta'uu baannaan garuu salphaatti
salphaatti dubartii dhiirri qabate salphaatti gadhiisa akka jechuu Joobirri nu barsiisa. Ilaa yaa obboloota koo, bara jireenya keenyaa keessatti hiriyaa gaa'ilarraa kaasee sababa hojiitiin hiriyoonni walitti dhufnu baay'eedha. Nama baay'een wal barraam. Waan xiqqoon kan amaname baay'eef muudama waan ta'eef dursa eenyuma waliinuu walitti dhufeenya uumuun dura qoranii ilaaluun barbaachisaadha. Hiriyaa gaariin obboleessa obboleettii irra caala. Joobirri takkaa Joobira tokkoof qofaam. Joobirri tokkos Joobira takkaaf qofaam. Hamma lubbuun jiranittis isaan lachanuu gara Joobira biroo hin deemanii. Isaan lamaan gargar kan isaan baasu yoo jiraate du'a qofaam. Jireenya isaaniitiinis wal gargaaruun jiraatu. Joobirri dhaltuun yeroo isheen hanqaaquu buustu yookiin immoo yeroon hanqaaqxu yeroo ga'utti inni kormaan muka baay'ee ol dheeraa barbaaduun mana ijaaruufii eegalaam. Manni inni ijaaruufii kunis afaa walirra tuulamaa 3-7 qabaam. Afaan inni jalqabaa muka yoo ta'u sadarkaa lammaffaa irratti immoo qoreetu irraa afamaam. Itti fufees lafa adamootii gogaa bineensotaa argate irraa afaam. Xumura irrattis baalaa fi marga garaagaraa irraa afaam. Joobirri isheen dhaltuunis hanqaaquu buusti. Itti fufuun hanqaaquun hanqaaqame kuni ho'a gahaa argatee cuucii akka yaasuuf ho'a kennuufiin gahee lamaan isaaniiti. Wal jijjiiruun dabaree dabareen hanqaaquu kana hammachuun ho'a kennuufi. Gochi kunis hamma cuuciin yaatutti itti fufaam. Cuuciin yookiin immoo caacituun erga yaateen booddees dabareedhaan ilmaan isaanii kana sooru. Joobirri nyaata adamsee argate kana ijoollee isaatiif fiduudhaan akkaataa nyaachuuf isaanitti toluun qopheessuu fi sooruun akkasuma akkaataatti balali'uu danda'an barsiisuun ijoollee isaatiif aarsaa barbaachisu hunda kaffaluun jaalala isaanitti argisiisa. Cuuciin Joobiraa nyaanni maatii isaaniitiin adamsamee qophaa'e waan isaaniif dhufuuf yeroo baay'ee dafanii balali'uuf yaaliin taasisanii. Suuta garuu maatiin isaanii nyaata ijoollee isaaniitiif fidan kana akka kanaan duraa osoo hin taane ol fageessuun qilleensa irratti rarraasuun ijoolleen isaanii utaaluun nyaata isaanii akka nyaatan godhu. Itti fufuunis balali'uu akka danda'ani godhu. Ammas balali'uuf yaalii hin taasisanii yoo ta'e afaa kanaan dura mana isaanii keessa afan gogaa baalaa fi marga afame jala jiru jalaa kaasu. Kanaanis qoreen isaan waan waraantuuf osoo hin jaallatiin mana sana keessaa bahuuf yaalii godhu. Sana booda Joobirri abbaan yookiin immoo haati Joobira ilmoo baachuun gara oliitti qabee gadi isaan gadhiisu. Kanaanis akka balali'an shaakalchiisu. Tariitii humni isaan hanqatee kufuuf gaafa jedhan Joobirri jala seenuun utubaa ni gargaara. Suutas balali'uu isaan barsiisa. Dinqiin uumaa Joobira irratti taasise baay'ee nama ajaa'iba. Ogummaa isaaf Waaqa samiif lafa kana uumeef galanni haa ta'u. Ilaa yaa obboleessa koo, atis yaa obboleettii koo, tarii hojjechuuf humna, ga'umsa, dandeettii osoo qabdu maatii yookiin warra si guddisaniin kunuunsa argachuun yookiin immoo hojiin qaxaramtee namarratti hirkataa taatee argamta ta'a. Haalonnis siif mijatanii jireenya gaarii jiraachaa jirta ta'a. Haa ta'uutii garuu haala kamuu keessa nama jiruuf ajaa'ibni Joobiraa kun qaama hunda barsiisa. Ishee dubartiifis isa dhiiraafis Joobirri inni kormaan godhu ilma dhiiraaf, Joobirri isheen dhaltuu kan gootu immoo dubartiif fakkeenya gaarii taati. Joobirri waggaa 70 jiraachuuf bu'aa bahii hamma kanaa argaa. Bara jireenya isaa keessatti sodaan qabu. Inumaa qorumsa jaallata. Nutis bara jiraannu sodaa tokko malee qorumsa nutti dhufan gammannee haalattiin qorumsa irraa fagaannu qorumsa jalaa dhaachuu otoo hin taane qorumsa jireenya keenyatti dhufu itti barree dandamannee jabaachuun hanga akka lammata dhalachuu Joobiraa yookiin immoo umriin isaa waggaa 30 haga 40 yeroo guutuu kochoo isaa ofirraa buqqisuu fi afaan isaa ofirraa cabsuutti dadhabbii dhukkubbii jireenyaa dandamachuun yeroo mara akka haaraatti humnaa fi qalbii keenya yeroo hunda haareeffachuun abdii guutuudhaan jiraachuu qabna. Cimina Joobiraan ol seenaan uumama kanaa nu barsiisu hin jiru. Edaa kanaafi biyyoonni gurguddoon addunyaa kanaa alaabaa isaanii irratti Joobira kan maxxanfatanii. Joobirri qorumsaa fi dadhabbii kamuu keessatti fakkeenya abdii horachuuti. Kanaaf
guyyaa har'aanis waa'ee Joobiraa yookiin immoo risaa dubbiseen isiniif qoodee akka isin irraa baratan waa hubattan jireenya keessaniif abdii godhattan edaa seerri uumamaa dhalli namaa iyyuu akka ittiin jiraachuuf qoode akka Joobiraatii jettan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Yoo laafan ni jabaatu, yoo dadhaban humna godhatu, yoo abdii dhaban abdii horatu. Kallacha jiraniin akka Joobiraatti yaaduu akka risaa balali'aa deemuun barbaachisaadhaan dhaamsa qophii kanaatti. Hanga yoonaatti dhaggeeffachaa jirtu taanaan waa'ee Joobiraa jaallattaniittu. Laayikii fi sheer yaada keessanis waan naaf qooddaniif galatoomaa. Qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan oolmaa gaarii. Kabiraammoo Joobirri isheen dhaltuun walitti dhufeenya Joobira kormaa waliin eegaluun dura qortee gaafattee madaaltee ilaalti. Joobirri kormaan Joobira dhaltuu waliin firoomuu yookiin immoo hiriyyummaa ishee gaafa barbaadu akkasumaan akka salphaatti isheetti dhiyaachuu yookiin immoo firoomuu hin danda'u. Joobirri dhaltuun dandeettii Joobira kormaa madaaluu hin qorti. Akkaataan Joobirri kormaan Joobira ishee dhaltuutiin ittiin qoramus haala kanaan. Jalqaba lameen isaaniiyyuu gara lafaatti gadi bu'u. Sana booddee Joobirri dhaltuun muka kaasuun gara oliitti fagaattee ol balaliiti. Joobirri inni kormaanis duukaa bu'uun gara oliitti ishee waliin balali'a. Baay'ees erga balaliitee booda isa dagachiisuun muka lafaa kaastee fuutee balali'aanii turte gadi lakkisti. Inni kormaan sunis mukichi isheen gara lafaatti gadi lakkiste osoo lafa hin gahiin ariifatee balali'ee saffisee humnaa fi dandeettii qabu hunda fayyadamee mukichi lafa osoo hin tuqiin qabee deebisee isheetti kenna. Itti fuftees fageenya kana dura turterraa dabaltee fagaachuun gara samiitti ol fagaattee ammas mukicha gadi lakkisti. Gochi kunis sa'aatiilee hedduuf walitti fufuun irra deddeebitee isheen dhaltuun yeroo gootu Joobirri inni kormaan immoo dafee qabuun deebisee itti kenna. Tasa Joobirri kormaa qabuu dadhabee mukichi darbee lafatti kufee taanaan garuu Joobira kormaaf dhumateefi inni abbaa ijoollee ishee abbaa manaa ishee ta'uuf hin danda'u. Sababa kanaaf lafatti jalaa kufnaan ofirraa ariiti. Kun kan nu hubachiisu dhalli namaa inni dhiiraa ishee dubartii argachuudhaaf qorumsa, gidiraa, gaaffii wantoota isheef barbaachisan hunda guutuufii qaba. Wantoota isheen ittiin qorte darbuu dadhabnaan dubartii barbaade sana salphaatti argachuu hin danda'uun dhala namaaf bartee barreem. Kana ta'uu baannaan garuu salphaatti dubartii dhiirri qabate salphaatti gadhiisa akka jechuu Joobirri nu barsiisa. Ilaa yaa obboloota koo bara jireenya keenyaa keessatti hiriyaa gaa'ilarraa kaasee sababa hojiitiin hiriyyoonni walitti dhufnu baay'eedha. Nama baay'een wal barraam waan xiqqoon kan amaname baay'eef muudama waan ta'eef dursa eenyuma waliinuu walitti dhufeenya uumuun dura qoranii ilaaluun barbaachisaadha. Hiriyaa gaariin obboleessa obboleettii irra caala. Joobirri takkaa Joobira tokkoof qofaam. Joobirri tokkos Joobira takkaaf qofaam. Hamma lubbuun jiranittis isaan lachanuu gara Joobira biroo hin deemanii. Isaan lamaan gargar kan isaan baasu yoo jiraate du'a qofaam. Jireenya isaaniitiinis wal gargaaruun jiraatu. Joobirri dhaltuun yeroo isheen hanqaaquu buustu yookiin immoo yeroon hanqaaqxu yeroo ga'utti inni kormaan muka baay'ee ol dheeraa barbaaduun mana ijaaruufii eegalaam. Manni inni ijaaruufii kunis afaa walirra tuulamaa 3 hamma 7tti qabaam. Afaanni jalqabaa muka yoo ta'u sadarkaa lammaffaa irratti immoo qoreetu irraa afamaam. Itti fufees lafa adamootii gogaa bineensotaa argate irraa afaam. Xumura irrattis baalaa fi marga garaagaraa irraa afaam. Joobirri isheen dhaltuunis hanqaaquu buusti. Itti fufuun hanqaaquun hanqaaqame kuni ho'a gahaa argatee cuucii akka yaasuuf ho'a kennuufiin gahee lamaan isaaniiti. Wal jijjiiruun dabaree dabareen hanqaaqu kana hammachuun ho'a kennuufi. Gochi kunis hamma cuuciin yaatutti itti fufaam. Cuuciin yookiin immoo caacituun erga yaateen booddees dabareedhaan ilmaan isaanii kana sooru. Joobirri nyaata adamsee argate kana ijoollee isaatiif fiduudhaan akkaataa nyaachuuf isaanitti toluun qopheessuu fi sooruun akkasuma akkaataatti balali'uu danda'an
barsiisuun ijoollee isaatiif aarsaa barbaachisu hunda kaffaluun jaalala isaanitti argisiisa. Cuuciin Joobiraa nyaanni maatii isaaniitiin adamsamee qophaa'e waan isaaniif dhufuuf yeroo baay'ee dafanii balali'uuf yaaliin taasisanii. Suuta garuu maatiin isaanii nyaata ijoollee isaaniitiif fidan kana akka kanaan duraa osoo hin taane ol fageessuun qilleensa irratti rarraasuun ijoolleen isaanii utaaluun nyaata isaanii akka nyaatan godhu. Itti fufuunis balali'uu akka danda'ani godhu. Ammas balali'uuf yaalii hin taasisanii yoo ta'e afaa kanaan dura mana isaanii keessa afan gogaa baalaa fi marga afame jala jiru jalaa kaasu. Kanaanis qoreen isaan waan waraantuuf osoo hin jaallatiin mana sana keessaa bahuuf yaalii godhu. Sana booda Joobirri abbaan yookiin immoo haati Joobira ilmoo baachuun gara oliitti qabee gadi isaan gadhiisu. Kanaanis akka balali'an shaakalchiisu. Tariitii humni isaan hanqatee kufuuf gaafa jedhan Joobirri jala seenuun utubaa ni gargaara. Suutas balali'uu isaan barsiisa. Dinqiin uumaa Joobira irratti taasise baay'ee nama ajaa'iba. Ogummaa isaaf Waaqa samiif lafa kana uumeef galanni haa ta'u. Elaa yaa obboleessa koo, atis yaa obboleettii koo, tarii hojjechuuf humna, ga'umsa, dandeettii osoo qabdu maatii yookiin warra si guddisaniin kunuunsa argachuun yookiin immoo hojiin qaxaramtee namarratti hirkataa taatee argamta ta'a. Haalonnis siif mijatanii jireenya gaarii jiraachaa jirta ta'a. Haa ta'uutii garuu haala kamuu keessa nama jiruuf ajaa'ibni Joobiraa kun qaama hunda barsiisa. Ishee dubartiifis isa dhiiraafis Joobirri inni kormaan godhu ilma dhiiraaf, Joobirri isheen dhaltuu kan gootu immoo dubartiif fakkeenya gaarii taati. Joobirri waggaa 70 jiraachuuf bu'aa bahii hamma kana argaa. Bara jireenya isaa keessatti sodaan qabu. Inumaa qorumsa jaallata. Nutis bara jiraannu sodaa tokko malee qorumsa nutti dhufan gammannee haalattiin qorumsa irraa fagaannu qorumsa jalaa dhaachuun otoo hin taane qorumsa jireenya keenyatti dhufu itti barree dandamannee jabaachuun hanga akka lammata dhalachuu Joobiraa yookiin immoo umriin isaa waggaa 30 haga 40 yeroo guutuu koochoo isaa ofirraa buqqisuu fi afaan isaa ofirraa cabsuutti dadhabbii dhukkubbii jireenyaa dandamachuun yeroo mara akka haaraatti humnaa fi qalbii keenya yeroo hunda haareeffachuun abdii guutuudhaan jiraachuu qabna. Cimina Joobiraan ol seenaan uumama kanaa nu barsiisu hin jiru. Edaa kanaafi biyyoonni gurguddoon addunyaa kanaa alaabaa isaanii irratti Joobira kan maxxanfatanii. Joobirri qorumsaa fi dadhabbii kamuu keessatti fakkeenya abdii horachuuti. Kanaaf guyyaa har'aanis waa'ee Joobiraa yookiin immoo isaa dubbiseen isiniif qoodee akka isin irraa baratan, waa hubattan, jireenya keessaniif abdii godhattan, edaa seerri uumamaa dhalli namaa iyyuu akka ittiin jiraachuuf qoode akka Joobiraatii jettan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Yoo laafan ni jabaatu, yoo dadhaban humna godhatu, yoo abdii dhaban abdii horatu. Kallacha jiraniin akka Joobiraatti yaaduu, akka risaa balali'aa deemuun barbaachisaadhaan dhaamsa qophii kanaatti. Hanga yoonaatti dhaggeeffachaa jirtu taanaan waa'ee Joobiraa jaallattaniittu. Laayikii fi sheer yaada keessanis waan naaf qooddaniif galatoomaa. Qophii seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan ol